Hello, akkam jirtu nagaadhaa maatiin waatiin ollaan baga nagaa taatanii tasfaayaan jedhama. Kun viidiyoo afaan Oromoo Eksellii afaan Oromootiin jedhudha. Kun kutaa tokkoffaa viidiyoo shanaffaadha. Viidiyoo tokko amma furii kanaan dura darbe irratti deebi'aatii ilaalaa isa kutaa tokko barmoota arfaffaa irratti akkamittiin akka Excel irratti barreessinu ilaallee turre. Akkuma kanaan dura dubbanne waan fuuldura keenya jiru viidiyoon kun barnoonni kun waan fuuldura keenyatti arginu tokko tokkoon waan itti gargaaramnu ilaaluudha. So tokkotti darbeedhaan maaliif akka nu gargaaru barannaa keessumaatii warra jalqabaa Eksellii barachuu barbaadaniif baay'ee gaariidha. Har'a gumii mana home jedhu keessaatii warra jalqabaa warra ta'an koppii paste format printeriidhaa fi pestiidhaa fi clipboard ilaalla. Haa jalqabnu jara kanatti gargaaramuudhaa fi lakkoofsa ta'e yookiin waan ta'e barreeffama ta'e tokko qabaachuu qabna. Fakkeenyaaf asitti 45 barreessee 45 kana cut koppii godhee bakka biraatti dabarsuu ni danda'a. Lammaaniyyuu iddoo bakka biraatti dabarsuudhaaf na gargaaru. Yoon cut godhee maalni garaagarummaan cut godhuu fi iddoo biraatti paste gochuu gaafan cut godhu ilaalaa kun inni silaa ammee hin taane ammeeta gaafan koppii godhu yookaan gaafan koppii godhu isa ta'u gaafan cut godhu haa ta'us immoo wantan koppii yookiin cut gochuu barbaade suni naannaansa akka maarkee jedhamti filama akka filametti nutti agarsiisa naannaa iddoon sun. Kana booddee iddoon barbaadetti geessuu nan danda'a. Yoon koppii jedhee yoon cut jedhee asitti guutummaadhumaan balleesseen bakka biraatti geessa jechuudha. Garaagarummaan kana. Inni kun immoo isa asiitu hin hambisin kan kana fakkaatu bakka biraatti kan isa fakkaatu koppii yookiin waraabuu gochuu jechuudha. Yeroon koppii isa godhuu cut isa godhuu pestiin inni silaa ammee hin taane aktiiv hin taane aktiiv ta'a. Maaliif inni taanu isadha kallachaniif kan nu gargaaru jechuudha. Mee lammaniif iyyuu lakkoofsa adda addaa haa ilaallu. Lamman isaayyuu toora shanii dhiifama irratti fiduu barbaada. Amma akkuma argitan kamtiyyuu koppii yookiin paste yookiin cut hin godhamne akkuma argitan kun ammee hin taane hojjechuu hin danda'u amma. Koppii yookiin cut gochuudhaaf akkuma kanaan dura ilaalle jara kana iddoo biraatti iddoo biraatti dabarsuudhaaf dirqama koppii paste gochuu hin qabnu. Fakkeenyaaf akka viidiyoo dura ilaalletti kan akkasitti nagee qabne booddee harka keenyaan iyyuu dabarsuu hin dandeenya harkisnee jechuudha. Sun tokkodha. Yookaan immoo hunduma isaa wal faana harkisnee bakka biraatti dabarsuu hin dandeenya kanattiin. Garuu yoo iddoo adda addaatti dabarsuu barbaanne akka walirraa amma wanti kun nutti agarsiisu asiiti tokkittiitu gidduu isaanii jedha yookaan immoo akkasuma yoo goone walitti dhiyoonnu garuu yoo iddoo walitti aanu iddoo itti dabarsuu hin barbaanne fakkeenyaaf yoo isa kana as fiduu barbaanne isa kana achi geessuu barbaanne akka silaatiin fiduu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafi kophaadhaan fiduun dirqama ta'a yeroo sana akkatti koppii nutti gargaaramna. Katiif koppiin akkuma amma jedhee garaagarummaan isaanii eeguu cut goonuu asitti isa jiru hunduma isaa dabarsina humtuu achirratti naafu. Yoo koppii goone garuu isa kana koppii goone iddoo biraatti eeguu geessinu ammallee inni kun achuma jira jechuudha. Ilaala. Eegwaan koppii godhuu eegwaan pestii godhuu kun ammee ta'a. Amma koppii amma cut hin godha. Cut asittiin asittiin dabarsuu barbaada daaratti dabarsu. Daaratti gaafa dabarsuu barbaadu isa kanan tuqa yookaan immoo akkuma argitan
Kontiroolaaf vaa gabateerraa kontiroolaadhaa fi vaa wal faana yagguun qabu pest gochuu nan danda'a jechuudha. Yookaan kanarra rukuta yookaan qubee gabateerraa kontiroolaaf vaa wal faana rukutee dabarsuu danda'a. Ammaaf kanumatti hin gargaarama. Pest katii waanan godheef asiitii humnumti isaayyuu as darbe asitti humti wanta hafee hin jiru. Kun katiidha. Pestii immoo haa ilaallu. Dhiifama. Koppii immoo haa ilaallu. Gaafa kan koppii godhu ammas inni kun ammee ta'a. Inni kun immoo akka filametti fudhatama. Ilaalaa. Gaafa kana rukutu. Kan rukutu arkee yookaan maawozii roga bitaarradha kan rukutu. Rukutee koppiin godhee pesti bakki jedhu aktiif ta'eera yookaan ammee ta'eera. Amma asittiin waraabuu barbaada. Amma akka silaa kana rukutu dhiiseen gabatee koorraa koppiidhaaf vaa wal faana rukute. Koppiif vaa wal faana rukute akkuma sila jedhee inni asii akkuma jiru hin jira. Inni kun irraa waraabame akka silaa muuviin goone jechuudha. So koppiif katiin garaagarummaan isaa inni tokko hunduma isaa nu balleessee achi qulqulleessee iddoo biraatti nu dabarsa. Koppiin immoo achitti amma ta'e achitti irraa nu hambisee isa kan amma sana immoo iddoo biraatti kan biraa nu barreessaa jechuudha. Yeroo lamaniyyuu pest yookiin waraabii bakka jirutti gargaaramna. Akkuma isinitti hime koppii gochuudhaaf kan rukutu duwwaa osoo hin taane kunnoo akka argitan kontiroolaaf caa wal faana yoo rukunne koppii goona achii kontiroolaaf vaa yoo rukunnu pestii goonaa jechuudha. Pestii adda addaatu jira yogguu kana as ilaaltanii pestii gosa hedduutu jira. Garuu jara kanatti hin gargaaramne. Wanti nuti gargaaramne amma pestii kana duwwaatti gargaaramne. Warri kaan foormulaa adda addaa gatii ta'eef yeroo ittaanutti dhufnee ilaalla. Yookaan liinkii wajjiniin agoonu immoo foormulaa wajjiniin dhiisnee vaaliyuu isaa duwwaa baasnu immoo foormulaa wajjiniin agoonu immoo waan adda addaatu jira. Sana yeroo biraatti deebina. Ammaaf pestiin kun hin ga'a jechuudha. I hope kana understand kanas ni galeera. Kunoo maal hojiinsaa maalan jechuu barbaada. Maqaalee kennuuf hin danda'u. Xaragduu, axooftuu jechuu maybe axooftuu jechuu dandeenya. Maal jira like the look of the particular section you can apply that look to other contents in the document. Lookii akka argamasa tokko iddoo tokko irratti akka inni hojjetu gochuu nu dandeessisaa jedha. Amma akka jiru akka arginutti argamni kun hundumti isaanii wal fakkaatu. Mee argama tokko argama kana jijjiirru. Kun gara fuula duraatti nu deemsisa garuu ammaaf mee argama kana diimaa hagoonu argama kana diimaa hagoonu. Inni kaan gurraacha inni kun diimaadha. Mee argama isaa furdaa isaa goonu jalallee haa sararru. Mee argama isaa qubeelaa kan biraadhaan haa barreessinu qubeelaa adda ta'een qubee adda ta'een kamiin haa barreessinu. Kanaan haa barreessinu. Argama addaa qaba. Argama tokko duwwaayyuu argama addaa ta'uu danda'a. Iddoon irra taa'u maadheen isaallee argama adiirraa argama magariisaatti haa jijjiirru. Amma argamni isa kanaa argama isa kanarraa adda. Gara fuulduraatti deemee dhufne garuu gatii peeyinter keessa galirraa viidiyoo isa dhufuurratti baay'inee ilaalla. Argama kana argama warra kanarratti akka inni hojjetu gochuudhaaf kanatti gargaaramna.
wanti nu goonu akkuma jedhu iddoo sana iddoo barbaanne sana eeggi rukunnee booddee kanarra rukunna. Eeggii kanarra rukunnee boodne akkuma argitu haxooftuun isheen sun harkee keenya maawuzii keenya wajjiniin dhufteetti. Amma maal goote haxooftuun kun dhaxxee waan argama asirra jiru iddoo biraarra gaafa rukunnu argama sana achirratti dabarsiti. Hojiin haxooftuu yookiin peentar kanumadha. Yoo kana dudduubatti yoo iddoo biraatti geessuu baanne amma already raawwateera hojiinsa kan haxooftuu. Yoo iddoo warra kanatti geessuu barbaanne wanti nu gochuu dandeenyu tokko eegga asirra rukunnee booddee akkana harkee keenya qabnee asii gadi gaafa gootannu iddoo hundumarra iddoo barbaanne gochuu dandeenya. Amma yeroo barreessinu akkuma isa sanaa jala muramaa qubee adda ta'e waan akkanaa ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf qubee addaa goon amma isa kana dhiisnee jala muraatiin isaa hafu. Ilaalcha fakkeenyaaf kana duwwaa goon. Amma kana warra kanatti dabarsuudhaaf kanarra eeggi rukunnee booddee akkuma isiniin jedhu argama sana luukiisa argama isaa kan ittiin dabarsinu ta'a jechuudha. Kun baay'ee barbaachisaadha yogguu barreessinu fa'a. Eeggii argama sana eeggii bakka sanatti akka inni hojjetu eeggii goonee booddee fakkeenyaaf bakkuma duwwaatti godhe eeggiin kana godhee booddee yoggaan barreessu argama sanatu jira. Iddoo kana yoon barreesse argamni sun hin jiru. Argamni sun amma ta'e duwwaatti malee hin jiru. Amma sila iddoon filee irraa godhe malee iddoo biraa hin jiru. Amma argamni kanaatiif argamni kana garaagara jechuudha. Kanaaf kanatu nu gargaara itti gargaaramna jechuudha. Kun baay'ee nu gargaara. Kan biraa haa ilaallu. Maa inni itti aanu kun maalidha? Clipboard kun maali? Gaafa asirra rukunnu clipboard waan jiru kanatti. Clipboardiin akkuma argitan waan sila balleessee booddee. Clipboardiin boordii yeroodhaaf temporary yeroodhaaf uumamudha. Yaggunii Eksellii kana cufnu hin bada, hin qulqullaa'a. Garuu amma hojii hojjennutti amma irratti hojjechaa jirrutti nu gargaara baay'ee. Fakkeenyaaf asiitii mee kana barreessa. Okay. Kan akkamittiin akka barreessan duraan isinii baranneerra. So kana ammas irra deebi'ee barreessuu hin barbaadu. Okay. Dhiifama argama silaatu amma yoonaa jira gatiin nuyi kana cufnee hin banneef. Kanaaf adeebisnu iddoo isaa akkuma warra kaanii asii gadi gootatu illee nama barbaachisu. Yoon asirra rukute waliigalli sarara caa roga sanatti deebi'a. Hundumsaa asiitii amma akkuma meeqaatti jechuudha. Akkuma kanaan dura sanatti agarsiisa. Yoo kontirooliidhaaf rukuttanii kana yoo rukuttan amma goda kanaatti dhufuu dandeessu. Kontirooliidhaaf kana yoo rukuttan. Ol deebi'uu barbaadan immoo kontirooliidhaaf kana rukuttu. Amma kontirooliidhaaf kana yoo rukute ani iddoo gubbaa sanatti hin deebi'a jechuudha. Itti abbilaa. Amma kana hunduma isaa deddeebi'ee yoonii 11
yookiin al shanii yoo ta'u al lama yoo ta'u yoon barreessuu barbaade kanarra deddeebi'ee hin barreessuun irra hin jiraatu miti wanta gochuu qabu koppii godha miti koppii godheen achi booddee waraabee achi booddee pest gochuudha. Amma ilaala gaafan koppii godhu wantan koppii godhe sun as dhufa yeroodhaaf waraabamee taa amma naqee iddoon waraabbadhe ga'u sanatti. Dhaggoo waraabbadhee ga'u iddoon itti godhu sana barbaade ga'ee control vaa gaafan godhu waraabbadhe miti amma isa kana raawwadhee raana. So kun as jira ammallee. Amma immoo hunda isaatu hin taane kana duwwaa waraabuu barbaada. Amma sagwaan waraabu lammata uumamaa asitti. Inni silaa hin banne. Isa kana immoo eegeen pesti godhee booddee isa kana ammallee dhufee waraabuu nan danda'a. Iddoo biraa deemee. Ituun waraabin dhufee iddoon barbaadetti as dhufee naquu nan danda'a jechuudha. Amma barbaada akka silaa waraabuu nan barbaachisu. Kun iddoo yookaan kanatti gargaaramuu nan danda'a hunduma isaayyuu pesti godhi fakkeenyaaf. Iddoon irra jiru sanarraa pesti godhi gochuu nan danda'a jechuudha. Kanaafi kun gajjallaa gararraatti pesti godhame. Kanaafi kun kanaaf gargaaramna jechuudha. Baay'ee nu gargaara keessumaa yeroo waan tokko koppii pesti goonu gusa tokko koppii pesti goonu kan inni kun nuu qaba sila pesti gochaa ture nuu qaba. Kanaafi yoo kunneellee gannellee nutti fakkaate as jiraachuu danda'a dhufnee asii argachuu danda'a. Okay. Kanadha kan biraa as keessaatti wanti nu arginu kanumadha. Galatoomaa isa kaanitti deebinaa viidiyoo biraatti yoo wanti isiniin galle jiraate koomentii godhaa gaafadhaa. Ammoo viidiyoo biraa akka argattaniif sabiskiraayib yoo gootan baay'ee gaariidha. Galatoomaa guyyaa eebbifamaa qabaadhaa nagaatti.